Iyaasuu boqonnaa 3 lakkoofsa 7 irra nuu dubbisa obboleessi keenya. Waaqayyo ergasii Iyaasuudhaan, Musee wajjin akkuman ture, akkasuma immoo si wajjin ta'uu koo warri Israa'el akka beekanitti, ani har'aa ija isaanii durattin nama guddaa si gochuu jalqaba. Kanuma. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo obboleessa keenya haa eebbisu. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaaf gooftaa keenyaa si galateeffannaa, ol ol si qabnaa. Gargaarsa kee hundumaaf gaarummaa keef maqaa Yesuusiin bara baraan si haa galatu. Jaalala kee taanaan nu gargaartee, nu eeddee guyyaa har'aa kanaan waan nu geesseef maqaan kee haa eebbifamu. Jaalala kee taanaan nu geggeessitee, nu eeddee fuula kee duratti akka deebinee ol arginu waan nu gooteef si haa galatu. Amma immoo yeroo kana maqaa Yesuusiin sagalee kee nuuf eebbisi. Sagaleen kee kun yaa Waaqayyo Gooftaa jireenya keenya keessatti hiddaaf hundee godhatee hojii akka hojjetuuf maqaa Yesuusiin adaraa jennee si kadhanna. Ati duwwaan nu gargaari. Ati duwwaan sagalee kee nuuf eebbisi. Hin goota si haa galatu. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Iyyaasuu boqonnaa 3 namoonni baay'een keessan beektu, isinitti lallabamee beekama, isinillee lallabdanii beektu jedhee yaada. Iyyaasuu boqonnaa 3 lakkoofsa 7 irraadha amma obboleessi keenya kan inni dubbise. Waa'ee seenaa Iyyaasuudha xiqqoo ennaan dubbachuu barbaadu. Iyyaasuun nama gargaartuu Museedha ta'ee waggaa dheeraa, bara dheeraa Musee wajjiniitiin baay'ee hojii guddaa hojjechaa tureedha. Musee wajjiniin deema gargaartuu Musee ta'ee akkuma gargaartuun Phaawulos Ximootiyoosiin ture bara sana keessa gargaartuun Museedhaa Iyyaasuu ture. Gargaartuun Museedhaa Iyyaasuu ture. Museen gara deemu hundumaatti fudhatee adeemaa. Waan hundumaa isatu haala mijeessaaf haala mijeessaa Musee ture. Bara Museen dadhabu keessa yookaas du'u keessa Museen baay'ee wanti inni hirrinni Musee iddoo sanatti godhame maal ture? Gargaartuu isaa godhateedha olii wajjin yeroo dheeraa adeemaa ture maleessaati. Olii wajjin bu'anii ba'aa turan maleessaati. Haala bulchiisaa gola mana Waaqayyoo keessa jijjiirama tokko tokko waan itti agarsiise hin qabu. Waan itti agarsiise hin qabu. Akkasumatti hin duukaa deemaa haalatoo mijeessaa fi isa booda immoo Museen ba'ee tajaajilaa, Museen ba'ee kadhataa, Museen ba'ee waan tokko tokko seera raawwataa. Kanarraan kan hafe Iyyaasuu dabarsaa, Iyyaasuu shaakalsiisaa waan dhufe hin qabu. Kanarraan kan ka'e iddoo kanatti rakkina uume. Rakkinni inni uumame maaltu ture? Boqonnaan tokko yerootti Museen duunaan Waaqayyo ka'i bakka Museedhaa dhaabadhuutii hojii hojjedhu gaafa ittiin jedhamu Iyyaasuun diduu jalqabe. Maaliif diduu jalqabe? Shaakala isaa hin qabu. Rakkina shaakalaa hin qabu. Bakka Waaqayyo akkuma Musee wajjin ture si wajjinan ta'atii ka'i dhaabadhu gaafa Iyyaasuudhaan jedhamu Iyyaasuun shakkuu jalqabe, mamuu jalqabe. Maaliif? Shaakala waltajjii irraa, shaakala gola mana Waaqayyoo keessaa, shaakala iddoo aarsaa, shaakala Waaqayyo wajjin haasa'uu hin qabu. Sababii hin qabneefi bakka jalaa diduu jalqabe Waaqa jala. Jalaa diduu jalqabe. Ka'i ittiin jedhe Waaqayyo. Lakkoofsa gara boqonnaa 1 lakkoofsa 5 irra gaafa dhaqxanii ilaaltan Iyyaasuuf Waaqayyo falmii isaan godhan argina. Falmii isaan godhan. Falmii isaan godhan. Si wajjinan ta'a ka'i jedha. Si wajjinan deemaa ka'i jedha. Sin gargaaraa ka'i jedha. Ati bita kee mirga keetti hin gorin maleessaati an sin geggeessaa ka'i jedha. Rakkoon Waaqayyoof Iyyaasuu gidduu jiru akka ture agarsiisa iddoon sun. Sanaan booda akkuma ta'e ta'ee Iyyaasuun basmara keessa galaafii dhufe. Akkuma ta'e ta'ee Iyyaasuun Waaqayyoof masmara keessa galaa ture dhufe. Iyyaasuu miraaf አንድ ላይ ነኝ እና kana booda boqonnaa tokko kanarratti egaatii si wajjinan ta'a jechuu jalqabe. Si wajjinan ta'a. Si wajjinan ta'a jechuu jalqabe. Lakkoofsa sagalirra gaafa dhaqxanii ilaaltan eenyullee siin mormee si mo'uu hin danda'u። ማንም ሊቋቋምህ አይችልምና እኔ ካንተ ጋር እሆናለሁ፣ አንተ ብቻ ተነስልኝ ማለት ጀመረ። Si wajjinan ta'a jedhe Waaqayyo. Eenyu siin mormuu hin danda'u jedhe. Bakka Waaqayyo wanta ejjennoo qabu ibseef. Ejjennoo qabu ibseef. Waaqayyoo fi Iyyaasuun boqonnaa tokko irratti yeroo isaan olitti olii galan argina. Boqonnaan lama immoo gaafa dhaqxanii ilaaltanii namoonni Israa'el yeroo isaan itti olii galan argina. Yeroo isaan itti olii galan sabni Israa'el baay'ee boqu jabeeyyiidha. Sabni Israa'el Waaqayyoof abboomamuun tole hin jedhanii. Sabni Israa'el karaa mataa isaanii irra deemuu baraniiru. Kanaaf Iyyaasuu fi sabni Israa'el yeroo isaan itti waadaa olii galan argina. Yeroo isaan itti waadaa olii galan attam godhanii sabni Israa'el maal jedhama? Lakkoofsa 16 irratti, boqonnaa 2 lakkoofsa 16 irra gaafa dhaqxanii ilaaltanii, "Waaqayyo duwwaan si wajjina ta'u maleessaatii nuyi siif abboomamna." Haaleluuyaa. Nuyi siif abboomamna, Waaqayyo duwwaan si wajjina jiraatu malee. Si wajjin jiraachuun Waaqayyoodha amullatu malee nuyi siif abboomamna. Arrab ganama kanaa kaasee bifa addaatiin Waaqayyo si geggeessuu jalqaba. Humna haaraatiin si geggeessuu jalqaba. Adeemsa haaraatiin si wajjin ta'a. Mul'ata haaraatiin si wajjin ta'a. Hojii haaraadhaan si wajjin ta'a. Haleluuyaa. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። Boqonnaan 2 yerootti sabni Israa'eliif Iyyaasuun waadaa olii galanidha. Olii galan, yeroo isaan itti olii galan. Boqonnaa 3 irratti egaatii, boqonnaa 3 lakkoofsa 7 amma dubbifanne gaafa dhaxxanii ilaaltanii, "Arraa kaasee nama guddaan si gochuu jalqaba" jedhe. Fuula eenyuu duratti? Fuula warra Israa'el duratti. Haleluuyaa. Fuulli warra Israa'el maaliif akka ta'edha Waaqayyo? Fuulli warra Israa'el baay'ee jabaadha, baay'ee ulfaataadha. Fuula isaanii duratti bahanii dhaabatanii hojjechuun, geggeessuun baay'ee ulfaataadha. Baay'ee ulfaataadha. Unkaan Iyyaasuu mitiiti. Waaqayyoon iyyuu baay'ee rakkisan sabni Israa'el. Waaqayyoon nu baay'ee rakkisan. Seera ba'uu keessa naaxanii ilaaltan, seerri ba'uu boqonnaan 14 irratti Museen sodaa guddaadhaan naqee, "Waaqayyo warra har'a argitan kana lammaffaa deebitanii argitaniiti. Hin sodaatinaa isiniin jedheera" jedha. Sodaadhaan naqee itti dubbata. Kanaaf fuula warra Israa'el fuulduratti nama guddaan si gochuu jalqaba. Haaleluuyaa. Mee harka keessan kaasaa akkana jedha. Harka keessan kaasaa akkana jedha. "Arraa kaasee" dhaame. "Waaqayyo" jedhame. "Fuula warran sodaadhu fuulduratti" Fuula warra na yaaddessanii fuulduratti Nama guddaa na gochuu jalqaba jedha. Waaqayyo har'a nama tokko akkana godha. Isa si yaaddessu fuulduratti Waaqayyo nama guddaa si gochuu jalqaba. Isa si boossisaa jiru fuulduratti nama guddaa si gochuu jalqaba. Haleluuyaa. Nama guddaa si godha Waaqayyo. Ameen, ameen, ameen. Nama guddaa si gochuu jalqaba Waaqayyo. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Nama guddaan si gochuu jalqaba. Nama guddaa. Ameen, ameen. Haalaan baay'ee baay'ee gadaanaa ta'uu dandeessa. Waan adda addaan baay'ee gadaanaa ta'uu dandeessa. Ulaagaalee adda addaa guutuu dhiisuu dandeessa. ነገር ግን እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሁንና፣ ሃሌሉያ፣ ከፍታህን እየጨመረ እግዚአብሔር ታላቅ ታላቅ ሰው ታላቅ ሰው ያደርግሃል። Haleluuyaa. Namoota fuulduratti nama guddaa si godha. Warra jirra jirreedhaan fuulduratti nama guddaa si godha. Mi'a narraa kaasee dhime maaloo. Waaqayyo nama guddaa na gochuu jalqaba. Haleluuyaa. Nama guddaa ta'uu jalqabda. Dibata nama guddaa ta'u sirra dhufa'ee. Ameen, ameen, ameen. Dibata nama guddaa si godhu sirra dhufa'ee. Dibata nama guddaa si godhu. Hojiidhaan nama guddaa, tajaajilaan nama guddaa, yaadaan nama guddaa, mul'ataan nama guddaa, faarfannaadhaan nama guddaa. Ayyaana akkasii sirra dhufa. Ameen, ameen. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Waaqayyo akkana naan jechaa jira. Akkana naan jechaa jira. Namoota baay'ee kiiloo isaanii hin dabalanaan jedha. Ameen, ameen, ameen. Haleluuyaa. Isa bukkee keetii ciqileedhaan dha'ee akkanatti hin jedhi. "Arraa kaasee Waaqayyo kiiloo kee dabalaa" jedhime. Maal jettaa maaloo? Haleluuyaa. Yoo ittiin hinaaftu ta'e ammas dabaliiti itti himi maaloo. "Waaqayyo kiiloo kee dabala" jedhi. Biyya lafaa fuula duratti jedhi. Oromoota fuula duratti jedhi. Warra sodaattu fuula duratti jedhi. "Waaqayyo kiiloo kee dabala" jedhime maaloo. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Kiiloo kee dabala Waaqayyo. Ameen, ameen, ameen. ያከብዳል እግዚአብሔር። አሜን፣ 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 አሜን። ክብደትን ይጨምራል እግዚአብሔር። ሃሌሉያ። Ulfaatina keetti dabala. Ulfaatina tajaajilaa, ulfaatina ayyaanaa, ulfaatina guddinaa Waaqayyotti dabaluu jalqaba. Mee "Waaqayyotti naa dabaleedha." Haleluuyaa. Nagaamu, nagaamu, nagaamu. Haleluuyaa. Arra ganama kana dhimee maaloo. Kiiloon dibata kootiin dabala dhimee. Dhugaa Waaqayyoon isinitti hima. Arra ganama kana Waaqayyo kiiloo dibata namootaadhaa itti dabala. Haleluuyaa. ሃሌሉያ። በዝቅተኛ ደረጃ ላይ እየተመላለስክ አትቀጥልም። እግዚአብሔር ከፍታህን ይጨምራል። ከፍታህን ይጨምራል። ከፍታህን ይጨምራል። Phexrosin akkana jedhe guyyaa tokko Waaqayyo Gooftaan Yesus Phexrosin, "Phexros, bishaan gama dhaabattee gama kee dhufuun barbaada, attamittan bahee dhufa?" jedhe. "Attamittan bahee dhufa?" jedhe. Phexrosiif Yesus gidduu galaana guddaatu jira. Galaana guddaa. Gara Phexros gara Yesuusin dhaquu barbaada. Garuu galaanni guddaan sababa jiruu fi attamitti dhaqa? እንዴት ይሄዳል? Attamitti dhaqa? Sanaan booda Waaqayyo akkana jedhe. Akkamittan dhufe jedhee gaafateennaani irruma deemaa kottu jedhe. Haalleluuyaa. Mee ol ka'iitii akkana jedhe. Arraa kaasee waan na sodaachisu irra deemuun jalqaba jedhe. Waaqayyo waan na sodaachisu irra na adeemsisaa jedhe. Waaqayyo waan na yaaddessu irra na adeemsisaa jedhe. Ameen, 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 ameen. Namoonni baay'ee waan itti ulfaate irra deemuu jalqabu naan jira Waaqayyo. Waan isaan itti ulfaate irra deemuu jalqabu naan jira. Waan isaan yaaddesse irra deemuu jalqabu naan jira. Waan isaan sodaachise irra deemuu jalqabu naan jira. Arra waan haaraa tokko irran ba'aa jedhime maalo. Haleluuyaa. Waan na sodaachise irran deemaa jedhime maalo. Waan na yaaddesse irran deemaa jedhime maalo. Haleluuyaa. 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 Arra ganama kana Waaqayyo waan ulfaataa irra si adeemsisuu jalqaba. Ameen, ameen, ameen. Phexrosin akkana jedhe. Akkamittan gara kee dhufannaan irruma deemaa kottu jedhe. Irra deemamuu hin danda'amu galaanarra. Haleluuyaa. Irra deemamuun hin danda'amu. Garuu irruma deemaa kottu jedhe. Arra waan irra deemtee hin beekne irra si deemsisa Waaqa. Waan irra baatee hin beekne irra si baasa Waaqa. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Haleluuyaa። ከባህር በላይ አደረገና ባህሩ ላይ ማን ነው ጴጥሮስ እንዲንቀሳቀስ አደረገ ይላል። Ilaa galaanicharra Waaqayyo akka Phexros adeemu godheedha. Ameen, ameen. Arra waan irra deemtee hin beekne, kaffitaa irra baatee hin beekne, ol ka'iinsa irra baatee hin beekne irra Waaqayyo si baasa. Mee ameen jedhii. Mee ameen jedhii. Mee arra hidhaame harka keessan kaasaati. Arra hidhaame waan ulfaataa tokko hidhaame, waan sodaachisaa tokko irra hidhaame Waaqayyo na adeemsisuu jalqaba hidha. Ameen, ameen, ameen. Haalleluuyaa. Ilaa akkana jedhe Waaqayyo Iyyaasutti gaafa dubbatu maal jedha beektu? Warra Israa'el fuula duratti, warra baay'ee nama sodaachisan kana fuulduratti, warra nama yaaddessan kana fuulduratti nama guddaan si gochuu jalqaba jedhe. Haalleluuyaa. Nama guddaan si gochuu jalqaba jedhe. Mee maaloo har'aa kaasee ati maa jettanii Waaqayyo jedhame anaan jedha nama guddaa na gochuu jalqaba jedha. Haalleluuyaa. Haalleluuyaa. የታላቅነት መንፈስ ወደ እናንተ ይመጣል። ሃሌሉያ። Afuura nama guddummaatu keessa keessan kee dhufa. Afuura nama jabummaatu gara keessan dhufa. Haalleluuyaa. Ayyaana tajaajilaan jaboo, ayyaana lallabaan jaboo, ayyaana faarfannaan jaboo. Haalleluuyaa. Waaqayyo nama akkasii si gochuu jalqaba. Ameen, ameen. Laaraa gaataa gaabaas. Haalleluuyaa, haalleluuyaa, haalleluuyaa. Waaqayyo nama guddaa nama gochuu gaafa jalqabu akkamittiin nama guddaas gochuu jalqaba? Akkamittiin nama guddaas gochuu jalqaba? Lakkoofsa 11rra dhaqaa ilaalaa iddooma silaa. Lakkoofsa 11rra. Lakkoofsa 11rra gaafa dhaqxanii ilaaltanii adeemsatu fuula isaanii dura jira, boqonnaa 3 lakkoofsi 11. Adeemsi jiru maal ture? Lakkoofsuma 11rra gaafa dhaqxanii ilaaltan. እነሆ የምድር ሁሉ ጌታ ቃል ኪዳን ታቦት በፊታቸው ወደ ዮርዳኖስ ያልፋል። አሜን፣ አሜን። Gooftaan inni kakuu warri kakuu bidiruu baatanii adeemanii arraa gara maalii lixa jedhe? Gara Yordaanosin lixa jedhe. Yordaanos maayin? Yordaanos warri Israa'el kan isaan ce'uudhaaf saganteessanii jiranidha. Ce'uudhaaf saganteessanii jiru. Kanaafi kakuun bidiruu sagalee Waaqayyoodhaa fuula keessan dura darba jedhe. Mee harka kee diriirsi maaloo. Harka kee diriirsi. Arra ganama kana jedhime. Kakuun bidiruu sagalee Waaqayyoo jedhame. Koo dura darbeedha. Isan sodaadhu jedha. Garaa gara hiraa jedha. Ameen, ameen. Ameen, ameen. Akkamittiin Waaqayyo nama guddaa gochuu jalqaba? Nama dubbii sagalee isaatiitiin wajjin ta'a. Ameen, ameen. Dubbii sagalee isaatiin wajjin ta'a. Dubbii sagalee isaatiin. Sagalee Waaqayyootu si wajjin ta'a. Adeemsa kee wajjin sagalee Waaqayyo. Jireenya kee wajjin sagalee Waaqayyo. Mana kee wajjin sagalee Waaqayyo. Gaa'ila kee wajjin sagalee Waaqayyo. Mul'ata kee wajjin sagalee Waaqayyo. Sagalee Waaqayyootu si wajjin ta'a. Kanaaf sagalee Waaqayyo gaafa si wajjin ta'u immoo iddoo kamitti ati gadaanaan taatu. Iddoo kamitti gadaanaan taatu. Waaqayyo nama guddaa, nama guddaa, nama guddaa, nama guddaa si gochuu jalqaba. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Sagalee isaan si wajjin ta'a. Mi'arraa kaaseedhaa jabeessaati. Waaqayyo sagalee isaan naa wajjin taa'edha. Sagalee isaan naa wajjin taa'edha. Ameen, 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 ameen. Sagalee isaan si wajjin ta'e waan ati sodaatte bira si dabarsa. Sagalee isaan si wajjin ta'ee gara eebbaatti si baasa. Sagalee isaan si wajjin ta'ee gara mo'ichaatti si dabarsa. Sagalee isaan si wajjin ta'a. Haleluuyaa. Haleluuyaa. በቃሉ እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሆናል። በቃሉ namtichi hangafa dhibbaadhaa. Namtichi hangafa dhibbaadhaa maal jedhedha? Macaafni Qulqulluun gaafa dubbatu, "Achuma dhaabadhuuti sagalee kee naa ergi" jedheedha. "Achuma dhaabadhuuti sagalee kee naa ergi, mucaan koo inni du'uudhaaf ka'e addanaa fayyaati" jedheedha. Maal jedhee? "Achuma dhaabadhu, sagalee kee naa ergi. Mucaan koo inni addanaa du'uudhaaf jedhu in fayya." Sababiin isaa innaan, an yeroon hangafa dhibbaa turedha. Hangafa dhibbaa gaafan ture, warra naa gadii jiraniin "Beenaa dhaqaa kana godhaa" gaafan jedhu, dhaqanii fiiganii godhanii deebi'u. Ani immoo warra naan ol jiruun gaafa isaan na abbooman, anis fiigeen dhaqee hojjedhaaf. Kanaaf jedhee dubbiin afaan keetii akka inni waa hojjetu beeka sababan ta'eefi, achuma dhaabadhuu dubbii kee kan naa dhiisi. Mucaan koo addanaa fayyaa jedheedha. ሃሌሉያ። እግዚአብሔር ቃል ሲናገር ደግሞ ምን ይላል? ቃሉን ላኬ ፈወሳቸው ይላል። Sagalee isaa ergee isaan fayyiseedha. Maqaa Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kanaaf achuma dhaabatee Gooftaan Yesuus Kiristoos hin dinqisiifatedha. Nama akkasiidhaan Israa'el keessatti reefuu guyyaa irraa arguu koo ta'edha. Maqaa Waaqayyoo bara baraan. Reefuma arguu koo ta'edha. Kun nama amantii cimaa qabu akkasii Israa'el keessatti argee hin beeku jedheedha. Achuma dhaabatee, "Akkuma sagalee keetii mucaan kee fayyeera" ittiin jedheera. Haaleluuyaa. Haaleluuyaa. Arra ganama kana Waaqayyo sagalee isaa gara mana keessanitti ergaa. Isin addana jirtu, Waaqayyo gara mana keessanitti sagalee isaa ergaa. Waatu mana keessan keessaa fayya. Haaleluuyaa. Waatu mana keessan keessaa fayya. Waatu mana keessan keessaa jiraataa ta'a. Ameen, ameen, ameen. Ameen, ameen, ameen. Mi harka kee raasee akkana jedhi, arra ganama kana hidhaame. Waaqayyo sagalee isaa naa baaseera hidha. Mana koo keessaa waatu fayya hidha. Karaa koo irraa waatu fayya hidha. Adeemsa koo keessatti waatu fayya hidha. Haaleluuyaa. Ati addana jirta, Waaqayyo karaa kee irra sagalee isaan darbeera. Sagalee isaan karaa kee irra darbeera. Sagalee isaan gara mana keetii dhaqeera. Sagalee isaan gara jireenya keetii dhufeera. Sagalee isaan waa qajeeshaa jira. Sagalee isaan waa hojjechaa jira. የቃል ኪዳን ታቦት ወደ ዮርዳኖስ አለፈ ይላል። አሜን፣ አሜን፣ ሃሌሉያ። Kakuun bidiruu Waaqayyoodha gara Yordaanositti darbeedha. Hin deemedha. Warra Israa'elii wanti sodaachisaa jiru Yordaanos sababii ta'eefi, Yordaanosiin attam godhanii dubbii sagalee Waaqayyoo dursan hin geggeessan gara isaatti. Gaafuma warra bidiruu baatee adeemu argu, Yordaanos darbaa, darbaa, darbaa jechuun isaa nama. Haaleluuyaa. Darbaa jechuun isaa namni. Ce'aa jechuun isaa namni. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Inni lammaffaan akkamittiin nama guddaa nu gochuu jalqabaa? Warra nu dhiphisan Waaqayyo karaa keenyarraa kaasa. Warra nu dhiphisan. Eenyu fa'i warri Iyyaasuu fa'aa dhiphisaa ture naa jettan, iddoo sanatti gaafa dhaxxanii ilaaltanii, lakkoofsa 10 kaastanii amma hanga 16tti gaafa dhaxxanii ilaaltanii, warri Heetoti karaa Israa'el irra jiru, Yaabusoonni karaa Israa'el irra jiru, gosoonni torba kan ta'an karaa Israa'eliin cufanii jiru. Karaa warra Israa'eliin akka isaa hin deemne. Akka isaa hin deemne. Gosoonni adda addaa karaa adeemsa Israa'eliin, sochii Israa'eliin, mul'ata Israa'eliin, adeemsa Israa'eliin danqaa jiru. Kanaaf Waaqayyo maal godhee? Karaa isaaniirraa zoor godheedha. Haaleluuya. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Lakkoofsa 10ti kaasaatii hanga 16tti dubbifadhaa. Karaa isaaniirra turan warri jarreen, warri gosa torbanuu suni, warri Israa'eliin morman karaarra turan. Karaa isaarra turan. Waaqayyo karaa duraa kaasedha. Karaa duraa. Arra waa karaa keerraa kaasa Waaqayyo. Waan adeemsa kee dhowwaa jiru karaa keerraa kaasa. Waan guddina kee dhowwaa jiru karaa keerraa kaasa. Waan jireenya kee gadi qabaa jiru karaa keerraa kaasa. Mee har'a ganama kana jedhaa maalo. "Waan adeemsa na dhowwaa jiru," jedhaa, "Waaqayyo karaa koorraa kaasa," jedhaa. "Deemsa koorraa kaasa," jedhaa. "Mul'ata koorraa kaasa," jedhaa. "Hojii koorraa kaasa," jedhaa. Waa kaasa Waaqayyo karaa keerraa. Ameen, ameen. Waa kaasee Waaqayyo nama guddaa si gochuu jalqaba. Ameen, ameen. Waa kaasee Waaqayyo adeemsa keetti sadarkaa dabala. Waa kaasee Waaqayyo guddina keetti waa dabala. Haleluuyaa. Inni sadaffaaf inni dhumaadha. Ce'umsa guddaatu ta'a. ትልቅ መሻገር ይሆናል። ትልቅ መሻገር ይሆንላችኋል። አሜን አሜን። Yoom? Gaafa Waaqayyo nama guddaa nama gochuu jalqabu ትልቅ መሻገር ይሆናል። ቁጥር 17 ላይ፣ ቁጥር 17 ላይ warri Israa'el lafa gogaarra ce'an jedha. Yordaanosiin Waaqayyo garaa gara hireetu lafa gogaa keessa isaan dabarsedha. Wanta darbuun hin danda'amne, waan ce'uun hin danda'amne, hin ce'ama waan hin jedhamne, galaana hin ce'ama hin jedhamne, Waaqayyo garaa gara hiree warra Iyyaasuufaa lafa gogaarra dabarseedha. Lafa gogaarra ce'an jedha. Ameen ameen ameen. Arra ganama kana Waaqayyo waa si ceesisa. Waa si tarkaanfachiisa Waaqayyo. Waa bira si dabarsa Waaqayyo. Waan bira darbuu dadhabdee yeroo dheeraadhaaf boosse bira. Waan bira darbuu dadhabdee yeroo dheeraadhaaf gaddite bira. Waan bira darbuu dadhabdee yeroo dheeraadhaaf aadaa deemtu bira Waaqayyo arra lafa gogaarra si dabarsa. Haleluuyaa. Waaqayyo bira si dabarsan jedhe.